dhukkuba kana qabachuu kiyyaan ifa agar tanaafuu lubbuu teessan durallee lubbuu tiyyaa fi lubbuu teessanuu isin yaadachiisuufin gorsa bareedaa gabaabaa al-ghafla daguu qajew sannuu qabadheetiin dhufee gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin yeroo muraasa takkaaf ana waliin jiraadha akkam jettan ghaflaa jechuun amma dhukkuba itti mokoromneen isa kan warri afaanii yeroo ghaflaa jechuun maal jechuudha jedhanii ibsan akka afaanitti tarku shay'i sahwan wa rubamaa kaana an amd wahii tokko lakkisuudha sahwan irraanfiidhaan yeroo garii ammoo beekaa wahii garii lakkisuudha akka istilaahatti ghaflaa jechuun faqdu shu'uur fadhii dhabuudha waan nuti fadhii qabaachuu qabnu fadhii dhabu imaam al-Jurjaaniin maal je rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a fadhinnaa lubbuu waan isin jaalatte isii jala deemuudha amma dhukkuba guddaa akkaan nutti jiru yoo maalii naan jettan isii tana obboleeyyan kiyya daguu keessa jirraa rabbi irraanfatee akhiraa irraanfatee siraaxaa fi hisaabaa fi mahsharaa iqaabaa jira irraanfatee titi ummatunummaan laa ilaaha illallah muhammadun rasuulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man waalaa je'eehu jaru makaan itti fakkaannee jirra ghaflaan tun bakka lamatti qoodamti yookaa gosti isii lama gosti duraa faarfamtuu isiiti talammadaa ammoo jibbamtuu isiiti ghaflaan daguun faarfamtuun dilii fi waan jibbamaa taherraa dagataa ta'u akka rabbiin olaanaan je'e inna alladhiina yarmuuna almuhsanaat alghaafilaati almu'minaat lu'inuu fi ddunyaa wal aakhira walahum cadaabun عظيم إسانوان دربة أين دربة شمر مؤمنا بدي فوقتو سنرا دغتو تتاتي ور دربت إن أجر أمانتنا نسأل الله السلامة والعافية أمين يا أفان كينياتي رب واتيسو شمرتك يوكا هجاب أفتي بك هنجرتي وان أجرجت شمر ما هجاب أفتي شوفاتو كأرب سوتو جر توني ولا لما وصل الرابات سنجا إكينيا تانو الرسول سيفين بك أوبر يا ربي أناس كجيلتي إسيس كجيلتي جتشوكم غروتنا مؤمن تتي غافلتاتي وان أفان زمانات فرندي في جنجن الراتق وهن كباني انتلتتون بديد الليدي جاء والرئيسان دربتو جرو الدنيا تنكيستي في جرو آخرا كيستي أبارمني جراني ولهم إسان كنافتا هذا عذاب عظيم إبدي قدواتي أصبرت أما الغافلات بدي فقطوسا لا يخطرن ببالهن إنما كونشيسي إسانتي نماوهن لفوفو إنا وناموس إسيترا شمر مسلمات أفاتو آية تنور إسان الرتي فسرمت ربي سانا غرو تان أمو تلمدا جبمتون ربي إرانفتشو قويا آخرا إرانفتشو ذكري قدو دو حسابا في إقابا سراتا محشرات جرا تنشفاتو إرانفتشو تنوتي إراها سو فينوس تلمدا تناجتشو جالو وانكي كإسلاما غفلان جبمتون تون متان إسي بكا سديتك قدمت بكا ميغا قدمتي بكا سديتك قدمت تدرى الغفلة العارضة يعني دقو أكنمتي نمر رفت تلمدا أمو الغفلة المتكررة ددي بيدان دقو نمت رفت تصدفى أمو الغفلة التامة دقو قوتو تاتي جتشو غفلة العارضة نمغاري استقامة قبو
warra qaceellummaan hawaasa keessattii fi innaawaa olitti beekamelle isaan irrallee ni dhuftii gaflaan tun. inna alladhiina ittaqaw idhaa massahum qaa'ifun min ashayxaani tadhakkaruu fa idhaa hum mubsiruun. qaraatiin taan qaa'ifun bakka yoo tana qaa'ifun jette. qaa'ifi jechuun as dardaraa jiraami gosta jechuudha obboleeyyan kee waan hin mul'anne san hin agarre. isaanowwan rabbii isaanii sodaatan yeroo waswaasni shayxaanaa wanni takka isaan yaadachiise hamtutti yeroo shayxaanni jallinatti isaan qaceelchu tadhakkaruu Allah yaadatan ma'anaan isii taan ammoo qixaaxa rabbii yaadataniititi jallina shayxaanni isaanitti ajaje san sanirraa deebi'anii waan inni itti ajaje san ni beekanii jee Allahan jalla jalaalu. nama gaarii jaalawwan kiyya ka islaamaa yeroo garii itti dhufti garuu dammaqeetiti oduun masgiida deddeebi'u nama dura dhaabbadhee oduun nama gorsu ani qoosaa fokkottuu akkanaa godhu waan hin jirre intarneeta irratti laalu geem taphachuu narraa hin bareeddu jeeti istighfaara tawbaa godhee gama rabbii deebi'a. gaflaa jibbamtuun bakka sadii qoodamtiin jenne takka aaridaa laalle talammadaa ammoo mutakarrira. jara kana yoo laalle jaalawwan kiyya ka islaamaa nu cufninuu jara kanaan sinja asumatti dammaqaa ta'a asumatti dagataa ta'a. yoo laalte ammumaan tana torbaan takka salfii duraa jira masgiida salaata shananuu asumatti gaafa kaan isa barbaaddu masgiida keessaa hin agartu. asumatti dilin rabbubbaa asumatti qumaara kaartaa fi baankeera dhiisee istiqaamaa qabata. jara kana maal godhuutu isaan barbaachisa yeroo mara mus guyyaa takka takkaa mitiin sin jaabar yeroo mara gorsaa tutuutu isaan barbaachisa akka karaa bareedaa istiqaamaa karaa diriiraa kana akka qabatanii. tasadaffaa gaflatu taammaan ammoo takaafiroonni wal iyaadu billaa jiraachuu jiranii. والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. إسانوان ربي دي كافرتوني أكما بيلدان نياتوتي نياتني جروتنا كيستي كانن يعني إبدي جهنم قبسما إسانيتي جي والإياذ بالله. إسان كن إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. inumaa beeyladaa daran isaaniitu jallood re'een takka yoo si inqite qabdee re'ee san qalattee nyaataa bar namoo qalattee nyaata. isaan akkamitti gaflaa isaanii tana keessaa baasnaan da'awaa isaaniif godhu akhlaaqa islaamaa bareedaadhaan gara amantaa dhugaa goblaa teenya ta dhugaa taboonaa cabsinee qur'aanaa fi hadiisaan saayinsiidhaa fi aylii isaanii waan dubbisuu danda'uun gara amantaa islaamaa isaan yaamu yeroo sana gaflaa isaaniitirraa ni ka'anii. gabaabdutti waan sadeen tana jechuun ammas sababoolee daguutu jira. maaltu gara daguu tana nu geessa jaalowwan kiyya ka islaamaa wanni guddaan gara daguu nu geessu maali ni beeytanii raahaa barbaaduudha. qaama kiyya kanaan boo hara baafachiisa jaabar aboo sa'aa 12 nama rafuutu jira. sa'aa tana cufa yoo rafte wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru nama rabbiin rahmata godheef malee nu cufaa dhamdhamnee jirraanii siin jaabar. qucaacama sitti jiru qucaacaman agarre raahaan hirriibaa fi waan hin jirretti qaama ofii jala fiiguu akka raahaa godhuun san keessa hin jirtu. qaama ofii dhadhabsiisuuni raahaan mul'atu. maaliin of dhadhabsiisna? akhlaaqa islaamaa bareedaa ofirratti fiduudhaan fabaa'ila iimaanoota jira. iimaanni kun akka rasuulli jeetti sallallahu alayhi wa alihi wa sallam 60 san cufaatu tattaaffii goonee ifirratti fiduun qaanfachuu haala gaarii kararraa waan fokkotaa kaasu kana cufa dalagaa gaarii hojjechuun if dhadhabsiisuuni raahaan arkamti malee qaama kiyya raahaa arkatuu jennee fiiguudhaan warabbil kaaba hin argamtu. talammadaa hoo jiruu duniyaa tana mi'ooytuu tana isii tanarratti bololu
nama garii amman tana yoo laalte nas'alullaha salaamata wal aafiya amantaa islaamaatirraa sifir waan takka hin beeku garuu qarshii takka akkamitti qarshii kun ta'u godhanii ni beeka. Ani oggumee akka waliin jenne jiruu duniyaa hin dalagatinaa amantaan islaamaa hin jettu hin dhorgine tujjaara hin tahinii hin jenne inuma yoo qur'aana keessa laalte miskiina irra tujjaara faarsee rabbiin rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa bay'uun an dhikrillah jee isaan faarsee bar dhiirtooleen awliyaan rabbii dhiirtooleedhaa jee bar bittaa gurgurtaan Allah yaadachuurraa isaan hin dhorgitu. Allahu akbar jennaan baajaaj isaa dhaabee salfii duraa jira. Dukkaana isaa cufatee salfii duraa jira. Daldala isaa dhiisee salfii duraa jira. Garuu addunyuma qofan agarre addunyuma qofaaf maraachuu innaawaa dhukkuba biraa tokko yoo naa himi jettanillee addunyaa tana bololeensa isiiti tuutu rakkoo amman tana nuti keessa jirru nutti fidee yoonni isin hin jeeqam jettan. bololeensa isii tana maaliif rasuula jeega sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ormi isin dhabamsiisuudhaaf isin irratti walitti qabamanii jeebar hayyaa ergamaa rabbii nu dhabamsiisummo nuti gaafa san keessatti orma xiqqoohii jennaani qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bal antum yawma idhin kathir jeen isin gaafa san hedduudha jeen amman tana namme biliyeena lamattiin qixxaatu muslimni jiru garuu eenyutuutun nu sodaata nusirtu birru'ubi masiirata shahrin jeebar rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jarat ilaataa waliin amna baatii takkaa ka isaanirraa fagooti ficcaani birra fixanii amma muslimoo jetteen fas bichaa neekkusin jaan ifiif walaa fixan obboleesoo ifiif walirra duura yaa darasa mudawwara khaxarii uffattanii nama dura tatteessan ifiif walirra duula warra arrabsa maqaa walii baasa eenyuutuutu sirraa quba qaba ifiifi walit jirra ka aqiidaan isaanii adda biitii isaanii adda biftii isaanii adda ikoonomiin isaanii adda muslimaa fi islaama daaraa godhuuf kaayyoon isaanii takka akka bar yeroo nyaata isin nyaattan waliyaamtanitti isaanis isin dhabamsiisuudhaaf waliyaamanii koottaa jara kana dhukkee irraa kaasna jara gaflaa keessa jiru tana waanuma takka haaree nutti baasan nuti isan qabanne isaan pilaana amata dhibbaa lafa kaayyatanii jiran dardara islaamaa daaraa godhuuf paaraalaayizii isa godhuuf maaltu isaan barbaachisaa jennaanini wallistuu takkaa fi farshoo takkaatu isaan barbaachisaa lasi mush taanki ta'ayniiti dubbin shugguxii miti taankii miti nikular boombii ta'ayni wallistuu namuutu jaalatan agartu ta huccuuf irraa yaasti tiktook irratti nagartu obboleeso sagarallee qabatee seenaa barlan sagarallee mo azzakallah addunyaa tan jaalachuun rakkoo isiin qabdu rakkoon sayin hubbu duniyaa wa karaahiyatul mawt jeeni mar laafintii qoma keessanitti isin darba jennaan yaa ergamaa rabbii laafintiin tun maali jennaan hadiifa sii barlaal gaggabaabseetan isiniin hadiifa tan oggumee itti dhaabbannee walii ibsinee bar addunyaa jaalattan du'a sodaattanii khutbaa waa'ee du'aa ta godhamtu agarte addunyaa jaalachuun bululuun isii ghafla akhiraa irraanfatta maallaqa san malee tasadaffaa irra hedduu keenya biratti diliin daleenu nutti dhagayamuu didde inuma dilii hojjechuu keessa jaalawwan kiyya ka islaamaa khayrii keessa nama jiru ibseenayu salaata subii sibir masgiidii addunyaa guutuun rabbitti himatti qur'aana jetta mee eega ramadaanni be amma yoo fagaatte baatii sadiyaaf hoggumee qakattamne qur'aana hoggu takka baatii cofa qattamu jirta gammadi ati khayri irra jirtu obboleessa wallaahi nush baati guyyatti juuza takkaa miti juuza cinaa yoo qaraate wallaahi khayri irra jirtan sin jedha qabattee jirta kan
ahabbul amali ila Allah adwamuha wa in qalla je rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalaga rabbiin akkan jaalatu abban taqabate irratti dawwam irratti ture haqiqatul legi ma safaata kam dubbisnin sinjawa dili hojjechun ganya uma takka khairi kaysa jira uma takka inuma garifan ni gonanu ani bar saatina takkan cal godaja cal sin godin isin inna wa amantana tokko mal je ni beta wanna magaddisi subar bar shira jaras la beti mucajja ana astamiu ilayhi biran takka je wal iyad billah didami shanira kuda saddeetitti deebite jirti bishaan litir lama meeqa atin gaafan awoo qottuwati meeqa jee dhageessani litirri lama didami shanini biiraatu qaali moo bishaani qaali bishaan badalaan dhugu yooniin biiraa dhuge hoji haye namni kana joo yoo muslima ta'e yoo naman gaddisiisu unnoo tilal waan sababa dagun nama geessu geessa takka tabiraa maali ni beeyta fadhinnaa lubbuu jala deemu ahbaabii fillah fadhinnaa lubbuu jala deemuun malak mootiidha zaluumun miidhaa kate gashuumun hagooggaa kate odoo ija qabdu ballaa ka nama godhu aylii teetitti akka hin dalaganne ka nama godhu waanuma fadhinnaa isaa taate malee hoggu dhibba takka nama fadhinnaa isaa jala deem qur'aana itti dhoytee hadiisa sanadan imaamu ahmadii odeesse bisanadin sahihin min hadiisi abdillah